Oromoodha jettee amma gaafa rakkattu jedhan. Baga jettee, baga jettee, baga jettee, baga jettee jaallattee jettee. Oromoon eessatti nama gargaarti? Oromoon eessaa nama gargaartee beekti? Gadhee. Oromoon inni si beekuyyuu rakkoo kee atuu beekuu nama biraa deemee gargaara. Abibti ትቀልዳለች እንዴ? እንኳን isa sin beekne hoy hoy inni namni si beeku rakkoo kee itti himattee si keessaa qeebalee jedhee si dhagahee ka'ee habibti tiyya nama biraa gargaara. ትቀልዳ ብዙ ነገር እናወራለን. Amma nu dhiisaa nuyifi jedhan immoo nuufi ebeluuf deemtii naan jedhan yoo naan dubbadhe sila yoon dubbii tokko dubbadhe ebeluuf deemtii naan jedhan. Kanaafuu habibti tiyya, walii qabadhu. Namni hoy hoy siin jedhu adha neebar. Wallahi dhugaan siin jedha, namni rakkoo kee niin jaalladha jettee rakkoo keetti himattes deemee si godha laal, si galaafata. Si himeen jira, sassaabbadhu waan qabdu. እናቴ ትሙት yaa eeyyummaa keettis koorii jiraadhu, hiyyeessummaa keettis koorii jiraadhu, boonii jiraadhu, boontuu ta'ii jiraadhu. Yaa ati hiyyeessaa hiyyeessummaa keetiin jiraadhu. Bakka si galee namni dhukkuba baay'ee qaba lubbuu. Wallaahi laazim anamma rakkoo koo, wallaahi du'a maazarii kiyyaa rakkoon amma keessa jiru kana laal. Baatii takka bira taraan jira. Rakkoon amma keessa jiru kana silaalaa gaararraa rabbiin tujjaara takka gannaa buusee rakkoo koo na gaafate bakka. Eh? Warreen naa kenne maal jechuudha? Kanaafuu lubbuu lubbuu keetti hin taphatin የኔ ቆንጆ። እኛ ሁላችን የምንናገርበት ቦታ እንትን ብለን ነው። ወላሂ lubbuu koo, rakkoo kee deemiti rakkoo kee himadhu, namatti himadhu, furmaata harkattaa. Ilma namaatti yoo himattee yoo hundi sin gargaarre tokko si gargaara. Boo himadhu nin beeka. Sanaan ala garuu lubbuu deemtee of iraarsitee boossee booda birrii kee sin fixiin, birrii keetti fayyadami. Yaa maallaqa keetti fayyadamii jiru keetti አኑዬ አናም ባሌ ቅድም እኮ ሚራ ውስጥ ነበርኩኝ እና sorry እሺ። እዛ አሪፋ ቤት እና sorry እሺ። ልቡ welcome በስራ እያየሁሽ አለ ዶክተር welcome። ፊ እኔም የራሴ ችግር ውስጥ ምን አይነት ችግር ውስጥ በዚህ ወር argiteetta. Leenci ilmoo akka isiin na boochiste, wallaahi wallaahi laazim leenci ilmoo adadan nama jaalladhu arguun hin boohaa ture. Adadan siiduuna arguun hin booha, adadan urgoo arguun, adadan madii arguun hin booha. Warabbal kaaba namatti himachuu sodaa wallaahi እንዴ ችግሬን እንደገና በየትን ani waantiyyaadha boo'ee viidiyoo hojjedha. Anaafuu nama boo'ee viidiyoo asliin faatiin viidiyoo boo'anii hojjetanii na gargaarsisanii du'a maazarii kiyya alxalaamne ግን ደግሞ እንጅሩ malee sun sini galee ያው namni keenya daggaf daggaf waliin godhu malee ትቀልዳላችሁ እንዴ? Anuu boo'ee naman itti himadhuun barbaada. Habibti an family kiyya dhiisee bar itti boohuu deeme inni isaan kiraa manaa narraa kaffalan honqannaan waan biraatti bu'aa hin dhiise. Lubbuu welcome የኔ ወንድሜ. Qonni kottu mee sagalee keenya dhaggeessisi lubbuu. Sini galee እንዴ haadha yaa akka haadhaatti garuu immoo bakka nama qabdi አላት ብቂ ሰው አላት ያው fatiyaan eenyu qabdiyyi eenyutti naan deemee bu'aan iyyani ofiifuu asii gidaaraan na tumaara rakkoon. ትቀልዳላችሁ እንዴ? ለራሴ ሳላለቅስ ለሰው ልጅ አላለቅስም። የእውነቴን ነው የምላችሁ። እኔ እንደዚህ አይነት ጭካኔ ጀምሬያለሁ። Ofii atuu boo'in ilma namaatii gabbayeen boo'an dhugaan siniin jedhaan. Anaafuu nama naa boo'uun barbaada. Nama boo'ee sadaqaa natti kadhatuun barbaada. Silaa ilmaan sadaqaa jedhamne wallaahi ትቀልዳላችሁ እንዴ? Rakkoo meeqa obsinee fuula keenya filteriin shaffannee as taa'aa jirra barsi fuuldura rakkannee rakkoo meeqa of keessatti qabnee sini galee rakkoo keenya nama itti himannu dhabnee sini galee naawu na jibbisiisuu keessa family obboleeyyan kiyyattiin himuu dhiiseen waan keenya si galee. Miti namni rakkoo kee atutti himtuu rakkoo ati qabdu si galee tujja Alaamuddiin itti yoo himte yoo Alaamuddiin akkamitti si jaallatee itti himatte rakkoo kee? Habibti tiyya, hiyyeessa akka keetii. በቃ garaa qulqulluu akka keetii namni gargaaruu fedhu hin jiru. Wallaahi እውነቴን ነው የምላችሁ። እኔ እንደዚህ አይነት ነገር ብዙ ሰው አጋጥሞኛል። Naman rakkoo kootti himataa nama biraa gargaaru hedduu jira. Nin arkaa bar of keessatti taazzabeetiin dhiisa sana hunda sini galee of keessatti namni takka sin fayyadu hin jiru addunyaa። እኔ እዚህ ምድር ላይ የምትወደኝም ለእኔ የምታስበው እናቴ ብቻ ናት። ከእናቴ በኋላ ደግሞ አላህ ይርሃማት nama naa buuftee duute akka obbolaa akka obboleettiitti gororroo kiyyaaf kiraa manaa kiyya narraa cufan si galee yaa akka namaatti sila ashqaabbaxeemmaa tujjaarrinis na jaallata, iyyeessi iyyeessi na jaallata. Sila tujjaaran nan jaallanne malee, wallaahi ni tujjaaran nan jaallanne malee moo iyyeessi na jaallata. Iyyeessi akka kiyyaa አውጥተን ስለማናወራ ነው እንዴ? አውጥቼ የውስጤን ስለማላወራ ነው እንዴ? የውስጤን ዘቅዝቄ keessa kiyya ዘቀዘቄ waan hin naasofneefi wallaahi warabbal kaaba Alaamuddiniin jaallattee Alaamuddiniin kabajdee yoo jalaaf gubbaan jaalalatti naqxee jechuudha. Si galee Alaamuddin miti Itoophiyaatti habtaamiin hiriyyaa kee ta'ee atuma rakkoo kee beekuu yoo barbaade deemee nama biraa support godha. Atutti mattu, atutti boosseetti mattu. Si galee akkasi jireenya akkasii jiraataa nuti habiibtii amma qannee jiraanna malee አምቀን user welcome አምቀን ውስጣችንን አምቀን ገባችሁ። አሁን አሁን ግን ወላሂ ilmi namaa ወላሂ ፈቲያን እኔ ለሰው ልጅ መጥፎ ልሆን ነው። መጥፎ ሴት ወላሂ nama hin jaalladhu ማንንም አልወድም። እኔ በቃ ዝም ብዬ ሳይ ilma namaa jechuun takka guyyaa rakkoo keetii, takka guyyaa gammachuu keetiiti kan si bira dhaabbachuu qabu ilmi namaa. Si galee nama ati akka rakkoo kee itti himataa siin oduu barbaadu jira bar. Wallaahi wallaahi atuma nagaa wajjin deemtuu yoo ati rakkootti himatte gixxam gootee si cufti lafaa kaatee ilmi namaa. Wallaahi warabbal kaabaa dhugaan siin jedhaan እናቴ ትሙት annaman bar eengadda wallaahi manni haadha kootii diigamee akkas akkas na jalaa fudhatamaara jedhee tujjaara alamiatti himeennaan jechuudha naan odee jira bar, nama naan odee jira bar. Wallaahi diqqa bakka allaadhalla garuu naa godhuu numa danda'a abbichi sun. Wallaahi deemaa gaa bakka biraatti hiikkadhaa, isin silaa lolaa kiyyatti hiikkattu. Habtaamii hedduu jira. Wallaahi laaziim warabbal kaaba rakkoo keessan namatti hin himatina. እናቴ ትሙት በውስጣችሁ ያዙና ቁጭ በሉ። በቃ sini rifatee namni takka waa sinin godhu ምንም ነገር ደግሞ nama akka kiyyaa miskiina xaliila keessisaa jechuudha nama jaallatu nama ትሽ ሰውን ለማስደሰት እንዳትሞክሩ በህይወታችሁ ውስጥ። Ilma namaa yoo gammachiiste wallaahi tuffiitti fakkaata. Wallaahi yoo jaallattes tuffiitti fakkaata. እናቴ ትሙት አውሪ አውሪ እያለኝ ነው የሆነ ነገር። ዛሬ አወራለሁ የልቤን። ወላሂ ወላሂ ani bar ስንት ነገር ነው ተሸክሜ የሚሄደው ግን jarri yoon dhufee as boo'u ijoollummaan na beekanu hiriyoota jedhamtu TikTok irra dubartoonni na beekanu lolaaf boossinaan jedhani malee rakkoon na boochisaan rakkoo rakkoo cimaa keessan jiraan. Si galee garuu dhiiraatu sii boochisanaan jedhan. Maaliifi waan inni humna kiyyaa ol isa jaalladhuuf olalaa kiyya jaalladhuuf sababaa isaa boossinaan jedhan. Rakkoo koo namni naa beekuu dide. Wallaahi yoomuun jibbitu jedhu ምን ነው እናንተ እናቴንም ቀብሬ ቁጭ ብያለሁ። Haadha kiyyaayyuu qabaree bar ትቀልዳላችሁ እንዴ? Namni jireenyaatu isa boochisaa. Si galee wallaahi walla ilma namaatti rakkadhe jettee in himatiin, in himatiin. Namaan naan odeessiniin jedhe bar. Guyyaa ati rakkootti himatte sana siin hin oodanu. Turanii xiqqoo bubbulanii ka'anii siin oodan. Wallaahi wallaahi warra barichi siistama alama kana baranne bar. Wallaahi wallaahi akka namni wayii jedhu ani Ameerikaa ነኝ እንደ አሜሪካ ነኝ atuun itti baradhe waaw akka siiduunaan jettutti wallaahi atuun baradhe eessaaf eessan qaqqaba. Sini qalee ani wallaahi wallaahi ilma namaatti deemi rakkoo itti himadhe an wallaahi an bar naa gargaaranuufi miti kan itti himadhe bara akkana akkana lafti haadha kootii fudhatamuu fi manni diigame በቃ na kaffa'a. በቃ በግድ ነው እዚህ መጥቼ የምደሰተው። Sini galee namoota na jaallatanuutu jiran imimmaan koo kan hin feene. Sini galee amma jarra yeroo hunda na sossobaa taa'u jedheetiin of obsa malee dhaqee akkana akkana jennaan wallaahi abbichi sun kooflee taphatee naa wajjin arrasaassee amma ግጥም na godhe laal baaraat ነጥብ sababaa malee አራት ነጥቢidhaan na cufe abbichi አራት ነጥብ. Ni agartaniin sinin jedhe bar, ni agartani. Wallaahi, wallaahi, ilma namaatti rakkoo keessan hin himatina. ለምን እንደሆን ታውቃላችሁ? ሰው namni takka takka wanni akkas godhuuf maaliif akka ta'e beektu? Waan isin keessa keessa namni keessi kee bare hish tuni yoon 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 mataa mataa sii keessa miila kiyya kanaan ejjadhe iyyuu bornaan haasofti siin jedha. Wallaahi, ilma namaa jechuun akkasi. Maaliif? Keessa kee barate, akka ati namatti hin mufanne. Akka ati baqqaa namni kun kaleessa nan gargaarre, guyyaa rakkoo kootii na bira dhaabban, guyyaa rakkoo kootii itti madheen irraa fagaate. Hin jettu, garaan qulqulluudha jedhee ilmi namaa sitti taphata. Sana ta'uu hin qabdu. እኔ ግን አሁን ያልሆነ ጠባሳ namni narra kaa'ee jira amma. Xabaasaa laal laal atuun laaluunii sababaan nama sana jibbaadhaan TikTokii kana haqee haqina godhaara. Wallaahi, miiraa miti kun, an dhugaan isin hin jedhaan. Bakka. Wallaahi, asirra teessee immoo nagaa fayyaa namaan ooduu hin dandeessu. Bakka. Wallaahi, wallaahi, an obboleessi kiyya masmara naa qabatee silaa seeraan qoyni naa soofsiisaa, seeraan maallaqa kana naa ergee an biyyatti galee moo shishshe. Dubaay kiyya dhaqeetiin nagada kiyya jammaradha. Eenyuun na arga rakkoo koo? Rakkina koo ማን ያይልኛል? ችግሬን ለማንም አልናገርም። Si galee? Family kiyya immoo nagaheera. Atuma si gargaara naan jedhan iyyuu ni eeyyamuuf, si galee? Narratti laffaanii bar. Narratti laffaanii, narratti ta'abanii, narratti waa meeqa ta'an, ስንት ነገር ነው እኔ ላይ የሆኑት፣ ስንት ነገር። Ani garuu takkaa jara gammachiisee hin beeku. Takkaa takkaa ከአቅሜ በላይ ነው የምጨነቀው። Wallahi, nama nan feene, namoota nan barbaanne, namoota quba nan qabne, namoota na tuffatan, namoota namaa gadi na laalanu gammachiisuu taxaaxaaramani, nama na jaallatanu gammachiisuun taxaaxaaruwan. Bakka adduuniyaan faallaa deemti. Amma jaalallee kee yoo jaallatte, dhiira tokko ni jaallatta, namni biraa immoo si jaallatta. Faallaadha laal, faallaa addunyaati kun. Jireenyi kan koo akkasi. Si galee? Yaa. Alhamdulillah, waan hin nyaadhus hin dhabuu, kiraa manaas hin dhabuu. Isinii galee? Ammoo gizee takka takka gaafa rakkoon isinitti dhuftee dhiisaame ታውኝ ታውኝ። እኔ አሁን ብዙ ነገር አወራለሁ። በጣም ብዙ ነገር አውሪ አውሪ እያለኝ ነው። Nama kana gaafan xiinxalu, oh my God, wallaahi, hiriyyaan kiyya barumsa naa taateyan, wallaahi, hoo, wallaahi, wallaahi, ilmi namaa xabaasaa sirra kaayee akka ati jibbitu kan godhus ilma namaatidha. Wallaahi, namni maaliif nama jibbaa, maaliif namarraa fagaataan jedha, isumaatu akka namni sirraa fagaatu godha. Maaliif? Bakka itti jijjiiramta, yoo maallaqa qabaattes itti jijjiiramta, yoo maallaqa qabaannes itti jijjiiramta. ليش با ቺን ሞት ለማትቀር ዱንያ ትሽ wallaahi, ዱንያ yoo taate bilaashiidha. Abibti tiyya, ትቀልጃለሽ እንዴ? Namni zuuriyaa kee jiru, abibti tiyya, ammaatun dhukkubsadhee hospitaala ciisee namni garagalee na laalu hin jiru. Guyyaa 2 3 namni naga ijoolleen kaayiroo umti yaa jireenya jaraati kaa. ቆይ, waan tiyyaan asiin isin agarsiisaa, namni 5000 immoo laalaa jira.